Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkootti ni amannaa. Ameen. Guyyaa har'aa kana kan waliin ilaallu Hafuurri Ayine Xilaa jireenya mucaa namaa keessaa akkamittiin seenuu akka danda'uu fi erga seeneen booddee immoo jireenya mucaa namaa haala kamiin akka inni booressuu danda'uu fi miidhaawwan inni geessisu xumura irratti immoo akkamittiin hafuura seexanaa hafuura Ayine Xilaa kana jireenya keenya keessaati baasuu dandeenya kan jennu kutaa kutaadhaan qoqqoonnee akka fedhaaf jaalala Waaqayyootti waliin ilaallaa jechuudha. Kabajamtootaaf jaalatamtoota maatiiwwan Waaqayyoo, kun qophii chaayinaalii dhangaa lubbuurratti isiniif dhiyaatudha. Chaayinaalii kana sabiskiraayib gochuudhaan ofii keessanis maatii keessanii hiriyoota keessan olloota keessan akkamittiin hafuura hamaa jalaa akka bahuu danda'aniif galaa lubbuu keessanii akka qopheeffattanii fi imaanaa isin irra jiru dhaloota keessaniif akka dabarsitan jaalalaan isin gaafannaa. Gara qophii keenyatti darbina. Ayine Xilaa gaafa kaasnu addunyaan kun erga uumameetiin booddee dhalli namaa hojii gaarii akka inni hin hojjenne Waaqayyoon uumaa isaa wajjin akka inni wal hin argine ija namaa fi laphee mucaa namaa qabuudhaan hojii gaarii kan ta'aniif gara Waaqayyootti kan nama dhiyeessuu danda'an irraa mucaan nama akka fagaatuuf hojii guddaa kan hojjetu hafuurri kun Ayine Xilaa jedhama. Waa'ee Ayine Xilaa kanaa kutaa macaafa qulqulluu keessaa ergaa qulqulluun Phaawulos warra Galaatiyaadhaaf erge boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irra jecha jiru ka'umsa godhachuudhaan hafuurri Ayine Xilaa kun maal akka ta'e bal'inaatii waliitiin ilaallaa jechuudha. Waaqni abbootii keenyaa iccitii isaa nuuf haa ibsu. Galaatiyaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irra gaafa dubbisteen isiin yaa wallaaltota warra Galaatiyaa Iyyesuus Kiristoos fuula keessan duratti akka fannoorra oole argitanii deebitanii akka irraanfattaniif dhugaa sana duukaa akka hin buuneefis kan isin dhorke kan isin fageesse eenyudha? Dhugaa sanas akka duukaa buutanii hin ajajamneefis eenyutu qoricha isinitti godhee jedha. Asirratti hubadha. Eenyutu qoricha isinitti godhe? Maaliif akka hin ajajamne? Dhugaadhaaf akka hin ajajamne. Dhugaa jechuun Waaqayyoodha. Dhugaa jechuun Iyyesuus Kiristoosidha. Waaqayyoof akka isin hin ajajamne, Waaqayyoon duukaa akka isin buune, eenyutu qoricha isinitti godhe jedhee yaada hafuurummaadhaan qabamanii warra jiran warra Galaatiyaa keessa jiraniif qulqulluun Phaawulos ergaa kana ergeera jechuudha. Mee jecha kana gara jireenya keenyatti deebisnee ilaalla. Bakka Galaatiyaa jedhu Itoophiyaa jennee bakka buusnee mee ilaalla. Jecha isaa guutuus waliin haa dubbisu. Isin yaa wallaaltota warra Itoophiyaa Iyyesuus Kiristoos Waaqayyoon gooftaan keessan fuula keessan fuulduratti akka fannifame argitanii akka deebitanii irraanfattaniif dhugicha irraas akka fagaattaniif eenyutu qoricha isinitti godhee kan jedhu? Namoonni baay'een jireenya isaanii keessatti keessumattuu biyyi keenya Itoophiyaan hafuurota hamoodhaan qabamuudhaan hafuurota keessaa immoo hafuurota Ayine Xilaa jedhaman kanaatiin qabamuudhaan namoonni baay'een jireenya isaanii keessatti Waaqayyo irraa yommuu fagaatan argina. Jecha qoricha jedhu kana gara booddeetti deebinee gaafa ilaallu
jechi kun xonqaawun baraduri mitaatidhaan matatiidhaan fayyadamuudhaan yeedaloo seexanaa itti baasanii mucaa namaa jireenya isaanii keessatti haxxummaa seexanaatiin qabanii jireenyi isaanii akka of wallaalu akka fazzezuuf mala seexanummaa kanaan namoota jaanjessaa joorsaa kan turanidha. Ayine xilaa jennee jecha kana gaafa laallu ayine xilaa jechuun yee ayine xilaa maalatu no. Gara afaan Oromoofaatti gaafa iignu golgaa ijaa jechuudha. Ija kan golgu, ijarra kan taa'u, ija kan shaffanu, osoo arganuu akka waan hin arginee kan godhu, ija isaanirra taa'ee waan namni hin argine kan itti agarsiisu, waan gaarii osoo hin taane waan namaa kan itti agarsiisu hojii hafuura hamaatii jechuudha. Ayine xilaa yookiin golgaa ijaa kan jedhamu kun ijaan waan arguu qabnu hunda, ilaaluufis kan barbaachisu hunda ilaaluu akka qabnu nuuf kenname osoo jirru akka nuti hin argineef kan nu dhoorku, akka nuti hin argineef kan nu golgu hafuura hamaa hafuura seexanaatii jechuudha. Ayine xilaan sagalee Waaqayyoo isa jiraataadhaan fayyadamtoota akka hin taane, eebba Waaqayyoo irraatii akka hin arganne, kennaa Waaqayyoo irraa akka hin arganne, ogummaa jireenya hafuurummaatti akka nuti hin cimne, ijoollee galataa taanee faarfannaan akka Waaqayyoon hin galateeffanne, kadhannaadhaan akka nuti hin cimne, kadhannaa imimmaanii deebii kan laachuu danda'uun akka nuti Waaqayyoon hin gaafanne, gaabbii akka nuti hin galleef kan kana fakkaatan akka nuti hin argine ija laphee keenyaa keessatti summii yookiin qoricha ta'uudhaan ija keenyarra taa'ee hojiiwwan hafuuraa kan ta'an, hojiiwwan qulqulluu kan akka nuti ittiin hirmaanne kan nu dhoorku, kan nu golguu jechuudha. Eenyuun? Hafuurri seexanaa, hafuurri ayine xilaa kun jechuudha. Hafuurri kun hafuura hamaadha jechuudha. Gama biraatiin gaafa laallu biyya lafaa irratti jireenya mucaa namaa keessatti kan uumaman fakkeenyaaf dhiqachuu, qulqulleeffachuu, nyaata, uffata jireenya keenya keessatti bu'uuraalee jireenyaa kan ta'an Waaqayyoon uumaan keenya kan nuuf laate, Waaqayyoon uumaan keenyaa kan nuuf kenne akka nuti ittiin fayyadamneef, akka waan nuuf hin laattamneetti osoo arginu akka nuti hin argine, akka nuti itti fayyadamne kan nu dhoorku, kan golguu jechuudha. Ayine xilaan Waaqayyoon kan walitti nama buusu yookiin immoo kan addaan baasu, Waaqayyo wajjin kan wal lama lolchiisu, wantoota Waaqayyoon hin barbaanne yookiin Waaqayyoon hin jaallanne akka namoonni raawwatan kan dirqamsiisu. Fakkeenyaaf wantoonni Waaqayyoon hin jaallanne hedduu isaaniitu jira. Isaan keessaa fakkeenya yoo laalle kan akka ijaa yookiin sagaagalummaa, suusii garaagaraa, suusii dhugaatii, suusii caatii, suusiiwwan qorichoota sammuu namaa adoochan, garaa jaallachuu,
yeroo hunda waa'ee biyya lafaa yaaduu, waa'ee jibbaa akka yaadan gochuu amala badaa, machii, sirba kan kana fakkaatan akka nuti hirmaannuuf golgaa ija keenyatti gochuudhaan waaqayyoon keenyarraa addaan nu baasuudhaaf waaqayyoorraan adda nu baasuuf yookiin waaqayyo wajjin akka nuti hin jiraanne kan godhu hafuura hamaa hafuura ayinee xilaati jechuudha. Inni biraa ayinee xilaan gochaan inni godhu keessaa gorsa baali'aamin akka nuti hirmaannu godha. Gorsa baali'aam jechuun nama xonqolaa hojjetu, xonqolaa hojjechuudhaanis nama of jiraachisu, nama waan waaqayyoon hin jaalanne raawwatudha. Macaafa seera lakkoofsa boqonnaa 22 lakkoofsa 31 irraa kaastanii gaafa laaltan baali'aam namni jedhamu kuni hojii hamaa hojjechuu isaatiin hojii abaarsaa hojii moraa hojjechuuf gaafa inni deemu ergamaan waaqayyoo dura isaa dhaabbate. Bara sanitti biyya lafaa kan bulchaa ture mootichi tokko Balaaq kan jedhamutu jira ture. Balaaq namichi jedhamu kun immoo warreen saba waaqayyoo ta'an Israa'eloota hin jaallatu ture. Sababiin inni Israa'eloota jibbuufis Israa'eloonni oranii waan baay'ataniif, kennaan waaqayyo waan isaaniif baay'atee, eebbi waaqayyo waan isaaniif baay'atee, yeroo hunda galataan gammachuudhaan waan jiraataniif sabni sun baay'achuunsa mooticha Balaaq jedhamu kana hin gaddisiise. Hafuurri hamaan yeroo hundayyuu baay'achuu namootaa, hojii gaarii hojjechuu namootaa, fayyaa argachuu namootaa hin jaallatu waan ta'eef. Kanarraa kan ka'e Balaaq namichi jedhamu kun hojjettoota isaa gara nama xonqolaadhaan jiraatu of bulchuu kana gara Balaa'aamitti erge jedha. Gaafa inni ergu egaa Balaa'aamii deemitii saba Israa'eliin naa abaarii waan ati barbaadde hundumaa siifan kenna jedhee yommuu inni ergu innis harree isaarra taa'ee Israa'eloota abaaruudhaaf mora isaa Israa'eloota irratti hojjechuudhaaf gaafa deemu ergamaan waaqayyoo karaa gubbaa dhaabbatee ittiin mormeedha. Gaafa kana harreen isaa argitee irraa gorte. Cubbuudhaan ijji isaa guutameera waan ta'eef, hafuura hamaadhaan qabamee jira waan ta'eef, hafuura xonqolaadhaan jira waan ta'eef ijji isaa ergamaa waaqayyoo arguu hin dandeenye. Warreen hojii hamaa hojjetan ergamoota waaqayyoo arguu waan hin dandeenye. Gaafa kana harreen isaa garuu dursitee waan argiteef karaa ergamaan waaqayyoo dhaabbatu sanarraa jalaa goorte. Ammas deebisee karaatti gaafa deebisu ergamaan waaqayyoo ammas karaa gubbaadhaa siqee gara dhiphoo tokkotti dhaabbatee isa eege. Ammas harreen isaarraa gorte. Sadaffaas harree isaa reebee karaatti gaafa deebisu ergamaan waaqayyoo karaa darbuu hin dandeenye dhiphoo tokkorra dhaabbate. Harreen Balaa'aam ergamaa waaqayyoo argitee itti deemu waan sodaatteef Balaa'aam jalaa gadi ciisteedha. Gaafa kana Balaa'aam immoo aaree boba'ee harree isaa reebee. Gaafa kana harreen isaa afaan baastee yaa Balaa'aam maaliif na reebda? Kaleessaa ani harree kee miti. Kaleessa waan akkanaa asirratti raawwadheera. Bakka ati na ajajjetti, na yaabbattetti, natti fe'attetti siif deemaan turree jennaan eeyyeen akkasuma dhugaadha. Har'a garuu maaliif na reebda ree? Kan na fuuldura jiru argiteettaa? Gaafa jedhuun waaqayyoon ija isaa gaafa isaaf ibsu ergamaan waaqayyoo dura isaa dhaabbachaa ture. Seefii qabatee jechuudha. Ergamaan waaqayyoos maal jedheeni Balaa'aamin? Balaa'aamin deebisee maal jedheeni? Harree kanaaf malee sin ajjeesan ture ittiin jedhe ilaala. Harritti yakka qabdu cubbuu hin qabdu. Akka cubbuu keetiin, akka mura keetiin, akka xonqolaa keetiin, madadii keetiin saba kana abaaruuf deemtuuf, saba Israa'eliin abaaruuf deemtu sin ajjeesa ittiin jedhe. Kanarraa kan ka'e egaa Balaa'aam rifatee ture jechuudha. Achii mootichi Balaaq kun gara Balaa'aamitti ergee deemii naaf abaari jennaan. Lakkii ani saba Israa'eliin abaaruu hin danda'u. Saba Israa'eel irratti morriin hojjetu. Israa'eel laa'ee mu'aartaa isaraam jedha macaafni qulqulluu. Israa'eeloota irratti warra waaqayyootti amanan jechuudha Israa'eeloota jechuun. Isaan irratti morriin hojjetu waan ta'eef
karaa kanaatiini isaanii irratti hamaa hojjechuun hin danda'amu. Garuu mala siif mala karaa ittiin saba Israa'eliin dogoggorsiistu. Innis gara saba Israa'elitti gadi buunee hojii ijaa hojii hafuura hamaa isaan gidduu galchinee isaanis akka ijjan erga taasisneen booddee hojii ijaa immoo Waaqayyo waan hin jaallanneef ofumaasaa Waaqayyo saba isaatti dheekkamee isaan balleessuu danda'a. Karaa kanaan lakkoofsa isaanii xiqqeessuu dandeenya jedhee gorsa diinummaa kana Bala'aam Balaaqiin gorse. Akkasumatti inni saba Israa'el irratti gochaa kana raawwate saboonni baay'een dheekkamsaatiin dhumanii jechuudha. Kanaaf egaa hafuurri Hanexilaa kun inni guddaan gorsa Bala'aamin akka fudhannu, gorsa sagaagalummaa akka fudhannu, gorsa hafuura amaa akka namoonni fudhatan, gorsa hafuura xonqolaa akka fudhatanii hojjetan kan godhu keessaa isa tokkodha jechuudha ijoollee Waaqayyoo. Gama biraatiin gaafa laallu hojiin Hanexilaa kun inni biraan hojiinsaa inni guddaan ijoollee Waaqayyoo irratti humna tajaajilummaa golguudhaan jireenya keessa fi alaan walitti jalaa buusuudhaan jireenya isaanii keessatti isaan dadhabsiisu. Jireenyi tajaajilummaa isaanii akka hin miidhagne, Waaqayyoo wajjiniin akka hin jiraanne kan godhudha jechuudha. Jireenya keessa fi alaa walitti jalaa buusuudhaan, jireenya alaa isaanii irratti mindaa fuula isaanii dura jiru qarshii qofa waa'ee addunyaa qofa akka yaadan gochuudhaan yeroo hunda waa'ee amantii isaaniidhaaf, waa'ee fannoo isaaniidhaaf, waa'ee kiristaanummaa isaaniif osoo hin ta'in waa'ee biyya lafaa irratti fe'uudhaan, irratti ulfaachisuudhaan jireenyi nutti ulfaateera, jireenyi qaala'eera jechuudhaan waa'ee jireenyaa qofa akka yaadan gochuudhaan jireenya kiristaanummaa keessaa baasuu, jireenya hafuurummaa isaanii dadhabsiisudha jechuudha. Yeroo hunda waa'ee amantii isaaniidhaaf kan morman osoo hin taane amantii isaanii maqaadhaaf qofa akka itti jiraatanitti akka isaan lakkaa'an, maqaadhaaf qofa kiristaanaadhaan akka isaan of hin jedhan gochuudhaan humna kana irratti fe'uudhaan humna isaanii dadhabsiisudha jechuudha. Kan isaan hin fakkaanne wajjin hiriyummaa akka isaan uumaan gochuudhaan, amantii isaanirraati akka isaan fagaatan gochuudhaan, jireenya biyya lafaa irratti fe'uudhaan balballi jireenya isaanii akka jalaa cufamuuf balbala cubbuu isaaniif banu jechuudha. Hafuurri Hanexilaa karadha jechuudha gochaan inni raawwatu. Qabxii biraa gaafa laallu hafuurri Hanexilaa kun hafuura dhaloota hunda qabatedha. Hafuura dhaloota hunda qabate gaafa jennu cubbuu biddeena ofii akka taasisan, hafuura jireenya hunda qabate, nama hunda qabate gaafa jennu qarshii cubbuu akka nyaatan, mindaa cubbuu akka nyaatan, biddeena cubbuu akka isaan nyaatan, jireenya hamaa fi jireenya wal xaxaa, jireenya hannaa, jireenya wal dhodhoksaa akka isaan jiraatan kan godhudha. Kana gochuun immoo akka nutti mi'aawu, nu dirqamsiisuun jireenya cubbuu akka namni jiraatu, isa qofa akka dhaggeeffannu, isa qofa akka hordofnu, kan isaa kan ta'e qofa akka nuti tuqnu, karaa ba'umsa jireenya keenyaa nu jalaa balleessee daandii cubbuu nuuf banuudhaan daandii cubbuurra namoonni akka deddeebi'an kan godhudha jechuudha hafuurri Hanexilaa. Qabeenya namaa akka saamu, qabeenya namaa akka fudhannu, biddeena cubbuu akka nyaannu, mindaa cubbuu akka nyaannu, karaa jireenyaa keenya, karaa hafuuraa keenya nuu jalaa cufuudhaan karaa cubbuu, karaa yakkaa, karaa balleessaa walirratti ka'u, karaa dhiiga dhangalaasuu, qabeenya namaa fudhachuu banuudhaan namoonni jireenya isaanii keessatti balballi jireenya isaanii akka cufamu gochuudha jechuudha kaayyoonsa. Qabxii itti aanu gaafa laallu Hanexilaan jireenya mucaa namaa keessatti miidhaan mucaa namaarraan ga'u sammuu wajjin kan wal qabatedha. Bireenii sammuu namaa. Namni sammuu malee socho'u waan ta'eef sammuu namaarratti kan hojjetudha jechuudha hafuurri kun.
gara ofiisaa barbaadetti gara ofiisaa yaadetti qajeelchuudhaaf sammuu mucaa namaarratti jechuudha kan inni bu'uureffatu. Sila akkuma jalqaba kaafsin hiikaa qoricha jedhu kan azim jedhama. Azim jecha jedhu yookiin qoricha hiika jedhu kana gaafa laallu qulqulluun Paawuloos eenyu qoricha isinitti godhe akkuma jedhu azim jechuun osoo arginu akka waan hin argine, osoo ilaallu akka waan hin ilaalle, osoo dhaabbannu akka waan dhaabbachuu hin dandeenye yookiin nama osoo dhaabbatu akka waan rafu itti fakkeessu, of wallaalu, osoo jiraannu akka waan hin jiraanne kan nu taasisu hafuura shakkii jechuudha. Azim jechi jedhamu kun yookiin immoo hafuurraa inni xilaa itti fayyadamu kun azim. Eenyutu azim isinitti godhe, qoricha isinitti godhe kan jedhu kun jechuudha. Hanga kana dirashiitti mucaa namaarratti kan hojjetudha jechuudha hafuurri kun. Ta'anii adooduu, bakka ta'anitti adooduu, ka'uu dadhabuu, osoo yaannuu hubachuu dadhabuu, osoo dhageenyuu dhaggeeffachuu dadhabuu, osoo nutti himamuu dammaquu dadhabuu, osoo barannuu argachuu dadhabuu, hubachuu dadhabuu, osoo hojjennuu argachuu dadhabuu, osoo hin qabamin hidhamuu, osoo hojjennu argachuu dadhabu, dadhabbiin keenya firee dhabu, osoo waammamnu owwaachuu dadhabu, osoo teenyu adooduu of wallaaluuf kan kana fakkaatan hundumtuu hojii hafuuraa inni xilaati. Egaa jireenya kana keessatti of madaaluun of ilaaluun barbaachisaadha. Ani jireenya kiyya kana keessatti jiraa, nan adoodaa, osoo hin taa'uun, osoo waammamuun dhaga'uu dadhabaa kan jedhu sammuun keenya maal akka ta'e sirriitti fi of ilaaluu fi namoonni biroo nuti beeknu jireenya kana keessa jiraatan jiru jennee ilaaluun barbaachisaa ta'a jechuudha. Afurri ani xilaa kun hiikansaa erga kana ta'e amalootni afurri ani xilaa agarsiisan maal fa'i kan jedhu waliin laala. Amaloota adda addaati qabu. Amaloota isaanii kanarraati kaanee aynee xilaan jireenya keenya keessa jiramoo hin jiru kan jedhu ilaallaa jechuudha. Yoo jiraate immoo akkamittiin jireenya keenya keessaa baasuu dandeenya kan jedhu immoo kutaa kutaadhaan qonnee ilaala. Tokkoffaan amaloota aynee xilaan agarsiisu keessaa inni jalqabaa mucummaarraa jalqabe amma umurii jaarsummaatti amma umurii dullummaatti algaa irratti yeroo hirribaa ijoollees ta'ee beektonni akka fincaan akka isaan ofirratti fincaan taasisa. Kun amala ayinee xilaa keessaa isa tokkoof isa beekamaa. Xiqqaadha hanga guddaatti akka isaan ofirratti fincaan. Kanas kan taasisuuf sababiin isaa inni guddaan hiriyoota isaaniin akka itti kolfamuufi. Hiriyoonni isaanii akka itti kolfaniif, akka tacha'aniif. Hiriyummaa malee kobaa akka isaan jiraataniif yookiin jireenya kobaa barsiisuuf siree irratti yookiin immoo algaa irratti akka inni fincaa'uuf dirqama taasisaa jechuudha afurri kun. Yeroo baay'ee daa'imummaa irratti yookiin immoo ijoollee irratti baay'inaatiin wanti kun kan mul'atu jechuudha. Yeroo baay'ee daa'imummaan algaa irratti daa'imman yeroo algaa irratti fincaan yeroo tokko tokko yoo ta'e rakkoo hin qabu jechuudha kun. Darbee darbee yoo ta'e fakkeenyaaf daa'imman algaa irratti kan fincaan darbee darbee yoo ta'e yookiin immoo yeroo tokko tokko yoo ta'e rakkoo hin qabu. Tariitii haati isaanii harmee isaanii yoo irraa fagaatte harmee isaanii yaadanii ta'uu danda'a, abbaa isaanii yaadanii ta'uu danda'a. Garuu yeroo hunda kan walirraa hin cinne itti fufiinsan algaa irratti kan fincaan yoo ta'e hafuurri kun keessa jiraachuusaa nu hubachiisaa jechuudha. Hafuurri ani xilaa keessa jiraachuusaa nu agarsiisaa jechuudha. Gurguddootas ta'anii jechuudha. Nama gurguddaas ta'anii kan algaa irratti fincaan dhiironnis dubartoonnis jiru. Daa'imman qofa ta'an ta'an namootuma gurguddaa ta'anii dubartoonnis dhiironnis algaa irratti kan fincaan jiru jechuudha.
Ainit ilan dihira rajirtu amala dubartota kan agarsistu. Ainit ilan ira rajirtu amala enyu agarsist amala dubartota yukinmu amala dubarti kan agarsistu. Dubartoni akaitin yanne kangotu. Gara nama sana akka dubartoni nanne kangotu. Itti eru mera abba manakiya da dubartin kamu itti diacu akkan dandenye kangotu. Itti siku ing abu kanjetu. Afurukun ira rabulte inni abba manakiya da bahalino. Ganaf dubartin kamiyu gara nama cakana itti siku ing abdu. Isa wajim bulung kabdu, furung kabu, jerenya saga gefacuhin kabu, jecuran meletot afakatau, namun nakiset refatani, namun nini nama gudratit algaratifin caja, dan yakestufatit kolfanit algaratifin cosisti. Afura ini telah gunjacu. Dubertuan nisimu, alu makanati. Afura ini telah iramu isan raja. Ishin ada manakiya ta anatim male nama berabra demung kabdu diri sisi terufung kabu diri si bela gulung kabu erumung kabdu ada manakiya ta kalimat era naradam batu jeracung kabdu jeringi berasim berbaca sujecuran kubashi akatafu akashi yada kesal geltu fakashin cengkamtu. Yerunda bukan nak kesin abdu, hanggudu fi algarat kafinch ofisu. Ada mana kiat anam nebra braga hunk abu jadi akishin tufatam tu gocudan. Jerenya si kesat ala kanatin injek aja cud. Igati mucahan ni rakun akata kanam kubu mayobe. Thari ti guyatok akach arrat e garamanat ugati akademu gochi. Afurrekam. Mana ugati erga deh membode, akennya mana ugati senet ugu, akennya macau, akennya fulla ugoti. Isatim bode, set thara dari kanjala manu, okinumu, waring karara jaratan, dubarson kararat jerenya sani dubarson, wajin akennya saga galu akennya cisu ugoti. Isu mayu deki kamurasa, deki asodoma kani calle. Isam bode, namni wasit tenar gemal lanjut aja, akan nidosa negarlah kisah bag asuh. Dua berti sana sedebi elam mafakkan ni nargi negoti itu. Ane telan dua berti ira rabul tejo. Kan iramu dua berti rabule halasanatin jirenya sani jek aicho. Jirenya kubu makan nijarat. Ishenis jirenya kubu makan si injarat. Asu majalik abdi bersih sujalik abdi. Asu majalik abdi strategi sakkan nifat atau goti itu. Dirastai dubertin, ijolum mar raja lekabani angga gudat, yokin angga sederka gudumat angga jar sumat, algaratti ka finch osif tu, jirenya koba bersisun. Kan ofi god acudan, hicitin kunimmo yod agami. Ofitti ahar sudan, ofitti gad disisudan, abdiya kenni kutatuf, namarra karanitti fagesi tu keisain nitokko, isakana necu. Kenya fawalu algaratti finch aha, ishin algaratti finch ofti jedame akit rubbata muchitin kun banan namni kun malta kubasa jiraachu jal qabaychu jirenya kobu ma filata namarra addambe kana fayne qilan jirenya namake setti gochan ishin gochu ni guddan isan kara dajechu deni jal qaba itansine gafalallu lamma farat amalo thayne qilake issa inni lamma fan Eria kabacun yudan da amefi yu yacu. Fakinya akata kan anjirinya sarat jirinya si rafa gesti tiri ayu kabacu yudan da ame boleh tibu buin saumura. Boleh tibu in saumura. Erga boleh tibu fani wajina asa ani bode wae gaile sani gafa asa ujal kawan mana mati kor anak kesa boleh tibuan. Akesan gaile sani jalan di rumah sani akafal lau bocu. Akesan ada dampak, lama fakar dia ni boleh nargi negosyo. Itan sudahanmu, filan nu akbari san, koi kuninta tu, nama dal tu. Anmu nama kanakan ujin gaya lagi fakcung kau kan beram filat dah. Yoshi beratis, ambra filah, ambra tis fil, ambra filah.
filannu bayisu dan jiro sajala gubu yero sajala dabarsu yero jalala safi yero gailasa qisasissu yero satakkenni fayedamni gochu kanarra kanke namonni bayin awasa ke setti maljedama abalu inerumu kilo murisa dullomera arriba sera abalun ekeleni koe Thank you.